Gootota zamanaa qabsaa'ota miidiyaa isiniifi nima gurraan na dhagaya asiif achi deemee saba waliin dhawaa hidhannoo ammaatu wallee kana ta'a. Arrabumaatteef qawwee takka nyaattee dhukaaseeti taa'ee hidhannoon taatee ijoolleen akkasiin lafaa walitti kaatee walitti gaarrinfoochuun goobarraa wallaaltee qawwee arrabaasan lafaa walitti kaaftee dhukaasa banuudhaan gosatti wal baafte. Tan qorii takkarraa duraa wajji nyaattu arrammoo maqaa'uu beeytee waliin yaamtu gootota zamanaa kana godhee beekaa akkasitti obboleeyyan jirra addaan eegaa. Waliin hojjechaa turan kanaan dura miskiinaaf yataama walumaan gargaaraa maatii isaanii hawaasa rakkataa midhaan bitanii fi geessan waliin tahaa. Hawaasni isaaniin duraan beelabaa arra rakkoo uummataa eenyumaa dhagayaa qabsoo goota zamanaa kana hunda fidee akka danqaratti laagatti nulixee obboleeyyan jidduu seenee waliin fixe. Ejjennoon qabsoodhaa yoon waa kana qofaa an sanyii gootaati qabsaawaa hangafaa kuna argeetanaa ja'anarraa hafaa isiin nu gabroomse gosatii cufaa sirbinis ni faarsa dhalaa takka qofaa jechaa keessa deema laaqatee horofa agartuu dhalootaa ija isaanii cufaa akkanatti qeerroo waliin naqa doofan. Ejjennoon qabsoodhaa yoon waa kana qofaa an sanyii gootaati qabsaawaa hangafaa kuna argeetanaa ja'anarraa hafaa isiin nu gabroomse gosatii cufaa sirbinis ni faarsa dhalaa takka qofa jechaa keessa deema laaqatee horofa agartuu dhalootaa ija isaanii cufaa akkanatti qeerroo waliin naqa doofan. Gandaa fi gosatti qooduun qoftiin geessuu hangaan obboleeyyan waliin ficcisiisuu qabsoon eegalatana abadan hin dhiisuu qawwee miidiyaadhaa ittiin fufa dhukaasu jechuudhaan dhaadata kan garaan yaasu. Hidhateetti nafne hoogganaadha jabaa nam dhibba jaarratee qaba garee dhaabaa gootonni zamanaa kunoo kana ajaa'iba. Galmeessaati jiran seenaa akkaan jabduu akka yaada isaanitti sabab yaadaa jirtu garuu qalbii isaanii takka fayyaan qabdu rakkoon hawaasa isaanii beekaa isaan hin dhibdu. Dhamala ibiddaa hawaasa ta'anii gubaa jira jarrii ummata isaanii haadhaaf abbaan isaanii maddi isaanii gogee beelaan dhumaa jirti barguutuun arargee ilmaan isaaniiti silaa kan rakkoo isaanii argee gabbee dubbatu dhumti isaanii rakkee. Akka waan quufanii jiranii haraqee anatti fakkaata anjaranii shakkee asumaa wal nyaatan summii sammuu baqee. Yaa hawaasa kiyyaa isiniin jaaladhaa rahmata rabbiitiin isinii kadhadhaa ilmaan keessan asii akkatti wal nyaata kan goguu keessan argan bar keessan taayitaa shayxaana jallisee anatti fakkaata rakkoon teessan turte arraa miti qaata silaa isiniif dubbatan isiniif barbaadan furmaata. Silaa waan callisan isiniif dubbatan eega ofii wal nyaachuu yoom isin hubatan isinaa dhaqqabu rabbummaan rahmatan.